Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota Malkaa Milkii, akkam nagayaa fayya qabdanii? Alhamdulillah, argaa kunoo karaa laga hamaatti kaanee Sheekh Hassan aalima keenya iyyuu keenya laaluu fi inshallah Rabbi fayyaa isaa itti haa ta'u. Akkanuma gaa maabarii amiira jii na sheekha keenya isaatti abutoo shiyya akkasumatti itti deemu jira. Maasha Allah. Wallaahi gaa arra waa lama dalagu jirra. Tokko ta duraati gaa, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Arra waa lama dalagu jira jai. Tokko sheeka keenya kabajamoo, jaalatamoo, qaalii, aalima guddaa, beekaa, hayyuu keenya Sheekh Hassan dhukkubee xiqqo qabbanaatu seenee, kombolchiinis xiqqoo na qabbanooyte je'ee lagaa hamaa kun olaal jigat boolla san keessa bollaanu jira, isa laaluudhaaf deemu jira. Wallaahi gaa tana keessa akka nama dhagaa tokkoon shimbirroo lama dhoofte, sammuu yaanni garagaraa magaalaa keessa daakee keessa wallolu tan uumama Rabbii kana laalaa gammadaa deemu jira. Wallaahi hanga akkamitti tola silaa guyyaa lama sadii faas keessa galu akkam laali mee faaya gaara kana. Amma hundee bilisummaa irraa gabbuu jira, laga hama gayyaa jira. Inuun galuu anas tureetiin sheekaa hojii gala. Islaamiif jecha yaa Sheekh Hassan Gaarii, yaa abbaa kombolchaa, rakkina hawaasaaf barbaada qorichaa, haala gaarii qabaa namoo waliif galchaa, waa beekamu taateetiin. Islaamiif jecha yaa Sheekh Hassan Gaarii, yaa abbaa kombolchaa, haala gaarii maali hunda dabarsee, ulamoota rahmaan waliin diriirsee, rabbina rabbisa qofaan dabarsee, hariiqanii sinuu shari'aa diriirsee, haala gaarii maali hunda dabarsee, ulamoota keenya yoomiin fide ibsee, waan rabbina laffise qofaan dabarsee. Laal, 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 laal. Bareedina bishaanii wallaahi mee. Yaa Rabbi kiyya khannii si kadha, yaa Rahmaani sirraa qaban lamaani, milkii dunyaa lamaani. Yaa Rabbi kiyya khannii, yaa Rabbi kiyya khannii si kadha, yaa Rahmaani sirraa. Makiinaa sanii nuuf hokaane duraanii. Eegumatti illee himee walii galle walgahii adaama kutan isaan hundi. Takkitti san bichaa jira, boruutiin yaadu jira naan jaan. Boru fudhatta jaanii, boruu si boru har'a osoo dabarsuu irra geessu sabni nuuf hokaane. Baajaa gurguramnee kaanee. Bitatte teessee waan yookiin teessan jira kaasanii afaan dhaqatan jennaan haa gubanii ittiin akkasitti. Qonnattee haatii nuun jedhan. Isin faayyumaa takka illee qabdu bakka warraa nyaata naa gootuu jettanii jennee nu aarsite naaf ishee Usmaan tokko. Ishee Usmaan sana edoo halkan edoo deemuutu kuteenii konkolaatee amma fideetu magaalaa tana amma kaa'ee bakka jedhanii naara jedhee halkan nama tokko fudhadhee halkan namni konkolaataa nam tokko hin jiru. Bakka gootuu ooyiruu ta'an bulleetu sumii sogannee oguu karaa achi baane. Daannisa jedhee ofii warra kalee Somaalota kalee sangaan itti qalatee nyaatu waliin dhufe. Amaarii eessa oguu Amaara maal qabdan jennaan Amaarichi ilmi xeegee waan jiruuti irraa deebi'aa hin jedhu. Mulaata kana keessa deebineeti waan ta'e hubanne jennee. Achumaas garagale mulaata kana keessa. Haasum guyyaa ammaa sana maal kaasila karaa tokko kaasee dura taa'anii turuu jechaatanii mulaata karaa mulaata kana baasanii. Namni gaadaree as waan torba sadeen kana jira. Akkasi muraasa kana eeguu isaan as naqanii biraa dhufe. Sheekh Usmaan kana haa'ee amaaree dhufe haa kiyyoo haase. Maaliif jee? Oguu bakka bishaan boolteetiin kun walitti dhufan jee. Oguun ollaalu bakkee lama akka manni kun kana irraa ol dhaabbata. Tuu jira. Achumaa yaaleetu qonnaa achi bisheetiin achi dorrobitti kun dorro sun dhufa abbaan kiyya hin dhufneeti. Muraasa jira jira. Ani booda achii nama 14 warra qabee fudhadhee ogguun dhufe. Waa waluun agaree. Abbaa kee baasu. Abbaa kee baasu. Abi as gubbaa tana jira muraataa kana fakkiin hin cira jedhee bara amma gubbaadha. Ormini godaanee hin dheeysineeti. Akkanatti muka tokko jala jala taataa oolan. Itti dhufne. Akkanatti deemaa Biti jottichi jira warri ni bicuuttiidha warra kiyyaa jottichi jira. Lokutan. Ee dorrob jenna kana jira. Agaree as namni cuftichu achoo jira. Deefa. Eewachi gaara sun keessa bichii tunamu bichaaleeti. Anuma dhufeetiin nama hanga du'e nama du'e kana laala jennee dhufnee ganda keenya kana nama gubbaadha nama lama dhufe nam sadii dhufe alaaba kabajii nama afur fidan manneen almaanii guban manneen toora keenya toora keenya qorqorroodhaan gubanne kan biraa gaggitti hundi isaa qabanii guban. Arma isaanii kan achi gallaalleeti amma inni balleessee jenneetu nama san gaara sun gubbaa awwaallee isaa amma ani yoo goora jechaa isaa nama awwaalleetuma armaa fi dhagaa bittii bakki namni beeku dhabuu hin jiru halkan keessa. 55 50 numa ga'a amma. Waan taaree amata sun tolchine marii taaree ba hira amata 1396. Akkasii. Kuma meeqa jira? Amma 44 Ammata 48 jechuudha. 48. Gartee 50 akkas torba sana. Achi gartee. 48. Amasin amata isaan dhufan taaree amatii haara isaa jaalan dullacha sanitti haara laafatin akkasitti kaa'e. Ammallee akkasuma irra jira. Gartee amata 48 jechuun masjiidni kunuu. Masjiidni kunuu amata 48 jechuun. Bar taarikhni kanuma tolchanii kaa'u. Diiguu dhabu laala waan akkanaa. Suphaniituma kaayan. Diiguu hin dandeenye gaafa dhagaa boortee jedhanii ni ijaarre. Ni diina yoo jedhan nama dhibaa yoo jette. Dongoraan akkanatti seenu namaan dhaga'u namaaf hunda diigamuu jaba. Gaafas xiqqii hin jala biitti tun ilma gaffaadha. Xiqqii hin jala. Mawluudumaa fi Sheekh Sheekh Khaliif fi Hawasan jedhanii sarkama kan malee. Uummata waan jiru jihaadatti goone wal lolaa ture. Namni jaarse hidhiin jaarse. Awwasan kun harka maal jira? Kamaa jira. Jaarsa jaarsa salaatan si gadi jaarsa dullachuu. Ammasii wayyaa bara. Gaafa darasaa dhaqeetiin darsii tokko hojii. Ganama eega dhayne darasichi jirutu ani ni na ta'edha. Kaa sagalaan waan jedhamu salaata geesse sagala. Haasawni kun isin haasawni jennu magriibaa sagalaan galaan jedhu. Gagaan gochu karaa ci'aama. Haadha isaatiitu mukkannee hojii golaraa hojii garaa karaatiidha. Inni irra jabaadha yommuu isheen waan karaa minaa karaa jabaadha. Abdallaan jedhamu haadha jaarsi dubbachuu kun jimaan mata isaa olee nutti olee salaatan sagadu maaliin jedhu. Jaarsa dullachuu jecha wanneen cokolee halkan deeman hajee hoo dullachuu gaangee waan hin danda'u jedhu. Leenca qoree halkan deeman jaa. Leenca qoree deeman jaa. Mana gocha aboo kun ol jaarsa taariku salaatii huyi jaarsa maali qisaasamlee hun jeenga haadha teetii kan qisaasete haala nu kennite jimaa nu kennite akkana kana jettaate aabboodhaan akkana jettaa walis seenne gaa wal lolla moortee baay'ee moortee achi jiru na arka inni wal duraan wal beekna achi mana isaa fuudhee laata na nyaachisee majiisa seenee galee wal lollee addaa kun ganama fedha walaa walitti deebi'e majiisa kun waliin dhufne ammoo kun gurbaan akkana na godhe hin jeene ati ooliyaa maaliif tuttuqxe naan jenna nama cuwaan namaan lola gaafas. Oolaa tuqaan taate. Ooliyaan tuqaan taatu ooliyaan kan hin salaanne ooliyaadhaa hin jeene. Arshi sagada jedhan dullachaa dachii dadhabee arshi sagada naan jedhe. Dachittuu salaatuu dadhabee Arshii dhaqee arshi sagada hin jedhe dullachaa. Darasaa hara Sheek Bakriitii sun jedheetuma. Sheek Bakrii kan baane. Darasaan cufti Sheek Bakrii sabaloo kana. Darsaan Sheek Bakrii sabaloo kan hin jettu. Nuti ni inkaarra. Sheek Bakrii hadiraa Sheek Makriif kana dhaqeeti torbaan tokko haa ta'an jaasi. Waan ilmaan namaa haa nu walitti qabdees. Atis baay'ee irra jirta. Wasiifa maal jedhu hin jirtu jedhameeti jirtu. Jedhee loleeni maallaqa kana baadhamanii fudhaa akkasitti yaadee. Sheek Bakrii. Wani tooyidaa nama sadii jira bara biyya tana. Ta'uu Sheek Bakrii Dabalooti. Sheek Ibrahim Kaakoo jedhanii. Sheek Almaas Tuqoo. Sheek Abdallaa Tuqoo. Tuqoo kan fajjis. Sadii ilmaan jira wani tooyidaa. Sheekan kaan cufti walumaa jiraati mataa jira. Dilli waan inni qaraasu dilli gaafata darasaa 2000 3000 qaraasu sun cufti. Orma hadiraa. Kun ooluun ni ga'e. Asuma hadiraadhaan yaa'an. Ooluun hin jiru shari'aa keessa hin jiru bid'aadhaa jedhee sheekaa. Lola hedduu deegaa sheekaa. Nuti darasaa isaati akkuma inni lolu lolla hojii. Akka deemnutti waliin ta'an. Isin darasaa Sheek Ibrahim. Deemsa sheekaa waan inni Sheek Bakriiti. Sheek Bakrii. Sheek Ibrahim kun haa kooti. Sheek Bakrii eessa barsiisu ture? Eessa barsiisa Sheek Bakrii? Hoortuu jedhanii Sheek Bakrii sabaloo nama jedhanii sabaloo ture hoortuu tana achi ol galan. Omarraadha. Achi ture achitti sheeka ta'eeni. Alaatiin achi baree Abdallaa Waleensuu jireenya isaatii baree. Sheek Abdallaa Waleensuu. Haalli biyya tanaati Abdallaa Waleensuu umrii isaa amata 600 fa'aa jedhani. Yaa? Biyya arabaa kanaa amata 300 fa'aa taa'eeti. Dhufee biyya tanaa amata 300 taa'ee jira orma oduu dhagaa ormi kana jedha. Ammoo ture nama turaadhaan lubbuu tana akka jabaa eega. Waa afuriin deema ta'uu deema. Isa bira waa afuriin deemata. Wilidoo jedhanii wilidoo dhadhaa keessatti fudhatu taakka. Fuula ijaa. Ammas mancuu jedhanii akkana qabu. Mataa kanatti irra dhadhaa dibatee mancuu sanii kana. Waraana abbaa afur. Huccuu yoo. Shanii takkaa hojii deemataa haadhaa hojii. Muka jalaan taa'u inni muka jalaan ulee nama ciniina jaa. Dirree kanatti bakka afranitti waraana gadhaabee ture haadhaan huccuutan diidanii achuma akkas taa'ee dirree tana qaraasisa malee muka jala taa'ee qaraasisa. Masjiida biyyee kanaas itti keessa seenee sigite. Gitaan hin seene. Iwaa biyyeedhaa maaltu danda'a mukaan dheekuu namarraa dhorkuu danda'a jeete. Mukaan namarraa dhorkuu danda'a jaa. Namarra jijjigaa. Namarra jiga jaa guyyaa gidduu beektaa jaa hin jiru. Ani rabbiin na tiisa. Ani rabbiin na gargaaree jaa. Lubbuu tiyya tiisa anis ni tiisaati rabbiin na gargaaree jaa. Ni ture duuba. Aalimni biyya tana dura isa isa. Sheekan dubbiin du'anii kun cufti isa isaan yoo amara. Abdallaa waliin soo yaani. Sheekan waliin sun jedhe. Eessanni? Yoo omarraa sun. Waliin sun tun omarraa sana. Achitti isaa kana. Bahri. Bahriin kun maal isaa? Taarikni kun ni ta'a horsi. Taarikni. Ajaa'ibuma maal Shee Abdallaa waliin. Duraatti umrii isaanii ta'e dheertu. Sheekh Bakrii kun ajaa'iba qabu miti. Wallee namni irra beeku hin jiru jedha gaafa duraa. Kuni wallisa jedha. Abbaan xiqqeenyatti irraa du'e haadha maleedha. Re'umaan ta'e too re'ee dhiisuufi namni tokko deemaa na dhufe naan jedhe. Re'eetii tanaa re'ee cufa guddoodha. Kana naa kana naan jedhe fudhadhuu hin jenne. Haya asii soo kitaaba kana naan jedhe. Kitaaba Quraanaa kitaaba tanbiyaa naa kana jedhe. Tanbiyaa jedhee duratti namaa qabanii namni jira. Nama jalaa jiru tokko jira. Lameen naa kenneeti galgala guudha haadha tiyyaan namtichi tokko kana re'eetii fudhateeti kunoo kitaaba lameen kana naa kenne. Kitaabni kun Quraana kan Bakrii kiyya naan jette. Kunis kan tanbiyaa kan wadaaja namaa qabu wadaaja namaa qara'ani. Amma re'eetiif kennitee hin qisaasini qara'e naan jetteeti. Guutumaan karaa kabiira bira dhaqaraa ta'e Quraana seenee jette. Quraana kan guddaa kun qare kabiirticha ni dhidhibaa'uuti bakka inni dhibinaatu haasaami. Iddoo nama dandeenyii fixee jee Quraana. Jecha bishaanii guddaa teesse. Yookaan gandii wadaaja jedhaniiti deega jedhanii nama du'e kan sangaa qalanii wadaaja godhanii akkasii bulanii halkan kana tanbiya san qaran kaa. Gandii taa'e kabiirri kabiira tanbiya kana ur dhaban jedhe. Yookaan namtichi tokko kan haadha tokko jira. Jeetumaan mana dhufee fuudhee jedhe. Maal goota bakkeeni? Walumaa fi hunda kitaaba wadaaja san qaraa jedhe. Dhufe oguu dhufe. Itti oofee jedhe. Biitti ajaa'ibti Allah bakri Qur'aanaan ni beeka. Eessuma inni mucaan kun eessuma bare. Kunoo tanbiyaan sun kan inni maa qara. Naan jedhani cumaanii bira qaata seenii. Qaraatiin tun nan dhibne jedhu mantiqa bichaa na dhibe jedhanii mantiqaa jedhan ta'e. Sheekh Abdallaa Waliitiin wajjumaan nu dhibe jemmoo. Sheekhaa dhibeeti nas waliin nu dhibee. Kijabaa waliin nu dhibe jedha. Nu dhibe immoo irraa hin deemee Rabbiin fidhaatti kadhadha jedhee jimaa dhaqee oguu namaa nama lama fudhadhee jimaa raawwadhee jimu bu'aa ba'aa lama nam lama deemaan jedhe jimaa. Jimaan hin bitamu gaafasii. Jimaan ka wadaa nyaate moo jedhe. Timboon fide timboo hoshaa tana. Subuta tokkoon fudhadhe waraqaatti maran suni wajjin ni fudhadhe. Namni damiin tokko damiinaa tokko hin dhageenye. Abdullaa Miicaa jedhanii damiina sun. Abdullahi Meeshaa. Ejersa kana namaa jechi dangaa gaafas gaala balaan baanee fi kunis hin jiru. Ejersa kana nu shidha shidha jimaa kana namni tokko jimmuu kana naa ta'e dhaqa jedhe. Tokko waraquma tana naa mara jedhe. Kanaa ta'e dhuma jedhee daabulloo deemu kanaa fixee suuda timboo maranii kanaas fixee korbeessa tumaaleessa qalee bilcheessanii nu dhufanii. Halkan gaawwaa kana ol qabanii warri loon hedduu qaba. Sukkara kana maqaa hin beekan isaan sukkara kana gaafas. Osoo taa'e aananumatti naqanii fi dhuga. Aannan saaqit gaawwaa kanaas fedhee hojjaas fedhee kolbeessas baasu fedhee lafee adii addeeti. Qaala biraa rafaa hin jenne. Rabbi gooma lamaan kadhadhee jira. Takkaa ilmi nama hirsiisu takkaa ajjeesuu nama jedhu kana kadhadhe. Ogguun jaba kadhadhe. Qabbanuma qomotan na darbe. Ilmi margoo baarii ta'a. Xabi'aan isii baarii ta'a jeetu nama odeessu qaama. Qabbana na darbe. Onnuu na darbe. Iyya isaa balbala isaa kana kana qomotaan qaba jedhe. Nan gubu jedhe. Qabbana na buuse. Haala meelli laata. Ta du'aa tun taate mirkaneessee jedhe. Du'umaa fi ilmiidhaan lameenuma tokko tokko. Yoo na barsiisuu baatte na jeesuu jeetiin kadhadhee ta du'aa taate hin jeeti. Iddoo akka jiru sunis firdittiin sunis gadi aduun baate bakka da'ootiin firdittiin salaataa ooleeti akkasumatti hogguu giseen akka rabbi kadhadhee san ga'e narraa deemte jee qabbanti narraa deemte fayye hay hayyee ta du'aatu waan taane mee tan ilmii tana tanaa laala jeetu kitaaba na dhibe sun asuuree laale alifba uma taate jee ogguun akkana laala alifba waa nama dhibaa jee moo akkasuma jee uuma na dhibaa sun dhabe jee inni uuma na dhibduu dhabe jee achi booda xabi'aan baarii ilmiidhaa baarii daabar namaa jira kan jee naa kana jee naa odeessaa bara. Maashaallah. Sheekh Abdullah Wareensuu sirna akkasi kadhe gaafas. Sheekh Abdullah Wareensuu kun kitaabban fiqii kana hojii kanaan naa wajjin abbaa gaafa baase kalata naa irraa baase kanaan naa wajjin irraa kalata baase tooshee naa kalata irraa baase anwaar kanaas naa kitaabban kana cuma abbaan isaa abaluu abaluuti naatu wajjiniin kalata irraa baase jabee magamaa tana ture jedhan amata 300 taa'ee ni jedhani. Ni haqaas jedhanii beekan jedhan. Umrii isaa katabee katabe. Ni haqa ni haqa jedhan. Iddoo jalaa dhoysite katabee jalaa dhoysite malee. Umrii isaa. Umrii isaa tana hogguu ni haqa jedhini. Abdullah Waleessoo. Gaara jalaas hin deemu inni. Dhagaa nama rakkoo fayyadu. Dhagaa kanaan nama fe'ee nama jeessa jee. Eeranitti gante tokko. Kunoo ganda kana akkasii inni dideeti. Makiinaa faana yaabbatu. Dhagaan garaa ka'ee akkasitti nama tokkoo fi harree tokko ajjeese jedhanii nu barsiisan. Karaa kan deemu didee gadda gamaa san deemu jedhanii. Gaafa biyya warraa kan karaatee dhoqqee jiru akkasitti nu barsiisan. Taariin isaa ajaa'iba qaba. Waan yaabbatan kana ni yaabbatu jira. Ni hun jirtu qaba. Kan gaafa nuti qaraanu Abdullah Waleessoo umbar tura. tura bara. Shaadamii fi kana kana irra qaree shaadamuu isa qaree. Irratti hin qaraanne hin dhaqabne. Dhaqabnee minima. Akkasuma. Dhaqabne shaadan baanu dhaqabne. Tura yaa Sheekh Bakrii farra qaree. Sheekh Bakriidha namni dhaqane. Sheekh Bakrii bitaa nama tura bara. Sheekh Inni tura. Bakrii isaa isaatiin qaree malee. Makiinaan hin jirtu gaafas. Makiinaan gaafa dura qaraatii eegalu. Makiinaan ni jirti hin jirtu. Boddana waan dhufteera. Quraana barane. Quraanaaf jecha lafa'ee bara. Anuma laga kanaa kaaneeti. Galanso guyyaa 8 galle. Quraana tajwiida jedhanii quraan tajwiida barbaadu. Galanso. Galanso. Guyyaa 8 miilaan dheetan. Miilaan dhayne karaa makiinaa malee yaadunnaas. Ni banna jenna karaa biroo biraani. Marama fedhe haa ta'u. Maramne kataliyaan baasa. Maramne dhayne guyyaa 8 galle. Harumarra deemtanii. Haruma kana deemaa dhayne. Eessa bulaa yaatan? Ganda ogguun bilee aduun maqriibni gadi gandu kana kadhannee ganda kana bulu. Ani waan dhalaan kun ogguun arge gaaf diimaadhaati. Akkamitti haati kana gadhiifte jettee booyanii karaa irratti ogguun arganiif liiraa 2 faa nama liiraa 2 biddeen 4 faa nama Karaa liiraa 2 argame. Waan guyyaa 2 guyyaa kanaa guutuu biddeen itti cufaa kana fufuddaa kana abbaa hafuun namaa bitu liiraa 2. Kanatti iddoo deemu baqalaa waaqee nama nyaata jedhanii magaalaa immoo guutumne horii isaa keessa horiin horiilee keessaa baana. Maaltu nama nyaata jedhan? Baqalaa waaqee jedhaniiti. Baqalaa waaqee. Baqalaa waaqee jedhanii amaari. Baqqalaa Waaqee dhageesse. Nama nyaata jedhanii. Magaalaa bu'ee Baqqalaa Waaqee nama nyaata jennaan hojii hojii keessaa baana godha. Keessa dhiisu. Maali seenaan isaa Baqqalaa Waaqee kana? Waan qeensota akka nama Oromoodhaan kana yoo qaltee dhiiga isaatiin dhiqattee ni dhinta jedhanii Oromoota rakkoo beeladaa qananii baramaa kanaa Luuliis akkasuma qananii nama 100 itti qalan jedhan. Lu'ul katee? Lu'ul isaanii? Gurbaa Hayila Sillaasee gaafa wayyaadha. Ni du'ee bara. Nama dhibbafatti. Dhibbatti qalan jedhan. Lu'ul Raas Mokonniin isa? Lu'ul Raas Mokonniin? Nama oguu ta'e qeensoonni jibbanni Oromoo tana Oromoo eessa bahan re'eetti qalaan jiru Oromootti qalaan jiru. Dhiiga Oromootiin ni qaama jedhanii ni dhina. Baqqalaa Waaqee diddiimaa akka keessanii fa'aa gorkate. Kanaaf ofa du'aan tiyya jedhu. Oromoo tana kan Ya Allah. Oromoo magaalaa itti wal gaafatti itti gaafatti. Ani ni dhorkaa isaanii ni dhorka namaalii ni dhorkaa. Sabaarakni magaalaa seenuu qabu. Tumanii nama haasanii waan gochaa. Gaafa san irraa itti sheekh. Baaragni magaalaa seenuu sodaachuun. Oromoon amma booda. Gaafa sirraa Gaafa Mangistuu kana bara magaalaa dhayne malee magaalaan dhayne. Baqqalaa Waaqee nama Mangistuu Amaara nurraa qaqqabee naggadaas Mangistuudhaan nu eegalchiisee bara. Amaarri Baraatiif. Mangistuun furu bara Amaarri sanii akkasii jibbalata. Amaarri ni fixe haa. Intala ganda baraan baras tana dullattii hidhoo tan duuta. Jaartii baraan baras takkaa ture bar ganda masjiiduma warra jibbee kana jala. Hono ishiisa nyaasu ni jibbiitii dargi. Waan isarri jibban. Hin qaba wallaahi. Waan Amaarri gaa dachii qalaada malee hin jiru qalaada kana jechuun waan Oromoo qota. Keessaa irraa fudhata. Mareetu haraa ji'eeti haa dachiin Oromummaan qabatteemi. Manneen qabalee kana bara Oromoon magaalattuu hin dhiyaattu hin dhiyaattu. Manneen qabalee kun cufti kan Amaaraati bara. Mana tokkicha malee kaan kan mootummaati. Nama 60 kana Hayila Sillaaseen qaraatii alaa ficcisiisa. Bakkuma takka fixee miti inni. Mangistuun Amaara ni dandame Hayila Sillaasee susumaa ajjeesee miti. Qaraatii susumaa biyya barsiise. Namni qalamaan hin farramne. Haa dhiigaan farramne maguddoo dhoobu goosiise. Araddaa dhoo mana qaraatii ijaaree. Qawwee susumaa bara Amaadii harkaan qabachuu natti hin ibsu jaan. Beeraawi jeetu nama jeesumaatu qawwee susumaa barsiisee bara. Qaraatii susumaa nama barsiise. Mangistuun malkataati jira waan biyya tanaaf kana ture malee khayrii dalagee ture malee silaanii tura. Dila du'aa itti godhan silaa haqa malas dura du'a. Du'aa nuti gaafa Soomaalee jiru. Taraa 10 buuna kamisa isniina quraana jummata taraa 5 buuna. Mangistuun waanuma kana kadhanna sooshaalisti tana kadhanna. Isin haadha seenu jennee. Mangistuun hin duune sooshaalistiin dhabamte immoo. Mangistuun Oromoo tana akka inni dalage. Oromoo namni akka isaa faayidaa Oromoo godhan jiru bara. Isaan nama godhan. Nagadaa du'a isa eegalchiisee bara. Kun tokko nagada eegale Oromoodha. Isheen isaan qabu jedhanii tos heedhanii meeshaa isaa tanii soodhatan. Namni Oromoo nagaduu hin danda'u bara. Yoo adaree faa ta'a adaree faa keessa seentee. Magaalaa keessa. Magaalaa seenuu sitti hin dhiisan qaama. Oromoo magaalaa buluuf sitti hin dhiisan. Xiraa roobii jedhanii kanaa jira. Kanaan tumerii ogguunii fi asii garee baasaanii baasanii bara magaalaan duratti dildila gama. Hunda ganda abduu xiqqee kanaan as qaarsanii biraa deebi'anii bara. Eenyu hayaasu sanii maqaa isaanii? Amaaraa yaasa. Poolisatti godhanii jira. Xiilaa roobii qaba jira. Xiilaa roobiitiin abboo kana dhiiga si baasu. Galaayyee. Akkanuma akkana si dagaalitti gurbaan tokko Muhammad Rashid jennaan amma direedhaa jira. Arma namatichi sun arma laga hamaa kana ture. Inni boolisa. Abbaa isaatiin akka jabaa wal beekanii bunaas ni kennaafi. Achi agarraan kaamilaa qottu bulii jedhee bulchiisa. Guu mana geesse. Akkamitti ati qottuu mana keenya fidda? Amaan. Akkamitti qottuu mana keenya fidda? Qottuu mana keenya akkamitti? Itti seenan gaa gurbaan wotaadara. Abbaa isaatii kanaan hin beekaa jee. Gubbaan gaa gurratti malee hin beeku afaan Amaaraatiin nyaata isaanii nyaanne jee. Ganama bu'u deeme. Biyyuma tanan taa'u jechi meedaan Yesuuti seenee biyya alaa turee turee amma direedhaa qootee amma direedhaa jira. Achi warri isaa ta'e fuudhutti. Nama akkas nama godhanii miti. Magaalaa sitti dhiisan. Qaraatis ilmaan damiinaa taate malee qaramuu sitti dhiisan. Damiinan bokkoo isaaniiti. Gibiraa fi coo isaanii Ni lafa kan. Ni lafa kan. Ni lafa kan. Sangaa fidaa jedhanii ni geessan. Taskaanaa maal jedhanii ni geessan. Damiinanis hokkuma isaaniiti bara. Gaafa kan leenca fidaa jedhanii gantaa gantaa kana. Fidaa jedhaniiti leenca mullu godhanii mamulaataa kana fa'a. Leenca dadhaban. Akka qabanii geessan. Ni beekanii gara waan mukarratti hidhanii basaasaa ijaaranii gadamsa kana irra hidhanii leenca dadhabne jedhanii harmaan baadhatanii obbacha geessan. Mulaataa kana hafa warri gadi gaas geessan. Leenca kan fidaa jaanii. Leencaas fidaa jaan. Leenca qabaati fidaa jaan haala hidhaate. Ajaa'iba immoo. Leenca dadhabaniiti ilmoo gadamsaa qabanii akkasii gaa deemaa kalma isin irraa fuuna jedhanii dadhabne jedhanii leenca. Ilmoo dhabanii inni dhabne jedhan silaanuma qabna qabna. Itti dhiisaa ilmoo isaa jedhan citaa jirjibboo yaabee ta'uu deemaa bara. Bakka takka isa dhumte Oromoo tana ni fedha. Ottuuma jagaa Oromoo nama jedhe. Haayila Sillaaseen suma keessaa nama liyoona irra hojjete gara Haayila Sillaaseen nama Oromoo jiru. Siyaabarreen nama Oromoo jiru. Nama gataaba. Somaaliyaa booja ajaa'anii hawaasa gadi nuyi. Nun Somaaliyaa booja ajaa'anii. Oromoon diinaa Oromoo jennaan suma jeessa siyaabarreenis. Haayila Sillaaseen Oromoo jennaan suma jeessa. Akka asliin abbaan biyya tanaa Oromoo ta'e tana beekan. Awwaan nu baatan amaanii. Biyya haadha teenya amma jemmala biyya abbaa keenyaatu wayyeeni gara isaa biyya tanaanu biyya haadha teenyaa jenna. Abbaan qabanii isaan abbaan isaanii hedduudha. Jaartuma takkaatu afurfaana nama afurfaa dhala. Akkasii. Amma mee abaabuu lakkaawwadhu jetteen abbaa sadii biyyan dabranii bara. Achuun ga'u gahiin. Abbaa fi akaakuu isaatu kan beekne jira. Itoophiyaa. Itoophiyaa. Maqaan isaanii irra hedduun bara maqaa haadha isaa maqaa abbaa haadha isaaniiti. Yaa haadha tanaatu haadha beekan malee abbaan beekanii bara. Maquma Teenyaa olii jechaa oolanii abbaan waan beekanii haadha haati dhalte moo mirkanii. Amaani haa maqaa duratti nama kana akkuma ati godha. Rakkina hawaasaaf barbaada qorichaa. قولي ليس ربي بنا خير وانا خيري قتي خيرتي دعوة ربي هاون وانا قتي شر ديم رحمة ربي هاون دين وان دين انتو رحمة ربي هاون الدنيا انتو رحمة ربي هاون قولي ليس عمري قتي مو حراجي ربي هاون وانا عمري ليلات خيري خير عمري ليلات ربي هاون قولي ليس مرها خير آخر إيمان كيت إيمان كيت ربي هاون والله ديني ديني بيت لباتي لباتي تنتنقتي مو دون تنتنقتي تنتنقتي هاون ilmaan keessanii ilmaan gartee immoo khayrii keessa da'amaa fi isin haa godhu. Kuna khayrii biyya kana rabbi isin haa godhu. Sharrii isin haa godhu rabbi haa godhu. Biyya biyya tana biyya nagaa rabbi haa godhu. Dhugaa rabbi haa godhu. Waan diin hin tolle rabbi nu haa qabu. Biyya hin tolle rabbi nu haa qabu. Khayrii waliin nu haa qabu. Sharrii nu haa qabu. Sallallahu alaihi wa sallam. Subhaana rabbika. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya aziz ya karim ya Allah. صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Rabbi isin haa laafisu.